ammumaan tajaajila baay'ee deemu hojii sana irratti dhiibbaa gatii uumeef magaalaa Finfinneetti kan argamu Cathedral School kan jedhamudha. Isaan faana waggaa 4 erga hojjedhee booda amma na baasanii jiru. Akkamitti baate bakka kanatti bu'aa osoo dhabuu keetiitiin immoo wal bukkee qabu tajaajila kee hojii kee wal bukkee qabu dhabuu keetiitiin baate. Fakkeenyummaa kanaan namoota warra kaaniif maal ta'aniiti? Isa kana godheeraan. Isa sana godheera. Yeroo baradhu yuani barataa sadarkaadhaan xumuredha. Erga otuman qabaatiin muuziqaa qofa kan nutti agarsiisan. Inni kun utuu tokkummaan jiraatee wal gorsuun utuu jiraatee barsiisni tokkummaa kana keessatti kennamu utuu jiraatee jijjiiramuu danda'a isa dhumuuf kaasaa jira gaaffii kana jiru. Erga tokkummaan hin jiru erga jetteeti maaltu ta'uu qaba kana booda? Aadaa keenyaan faarfannaa hojjechuun cubbuu miti. Waaqayyo sun gaafatu aadaa boonsaa aadaa bal'aa saba keenyaaf Waaqayyo laateera. Aadaa sanaanii wangeela lallabuun cubbuu miti. Faarfannaan keessaa ol ka'ee mul'ate faarfannaan caalee argamuu qaba jechuudha ergaan keenya. Yeroo adduwaas kan kaanii fi warri buleeyyiis wal dhabdee guddaan jira. Inni kun akka kamitti gaafa kaamuun nageenya jechuudha. Tokkummaan sun dhabamuunsaa tokkummaa dhaabbataan faarfattoota afaan Oromoo gidduutti dhabamuunsaa jenereeshin gaabbiin akka uumamu godheera. Ammaanni faarfattoonni kun iddootti dhaabbata wal argamtu qabaatanii faarfattoota buleeyyii kanarraatii waan barru baay'ee isaa qaban. Tokkummaan kun yoo dhufe ammas hin danda'ama. Amantootas tajaajiltootas walitti qabdi. Tikseedha jechuudha waldaan namoota achi keessa miseensa ta'anii jiranii. Hoolaan suni tiksee sanarraa beelaaf dheebuusaa wanta barbaachisu dhabe maasii biraa ilaaluun isaa nafu. Sagantaa galoo shoo gubbaarratti sagantaa keessan jechuudha karaa bira. Har'as kun nama isin baay'ee jaallattanii kan baay'ee jaallannu faarfataa afaan Oromootiin dhageettii baay'ee argatee jiru. Faarfataa Fedhasaa Oliiqaa wajjin turtii guddaa goona. Amma dhumaatti turtiin keessan wajjin haa ta'u waa irraa barattuu irraa waa barattu ergaa ni dabarsu irraa taphni taphatu irraatii jedheen amanaa nama hordofa. Baga nagaa dhufte. Tolee baga nagaan na eddee. Waamicha keenya kabajuu keetii gara istiidiyoo keenyaatti argamuu keetiif guddaa si galateeffachaa. Meegaa kallattii dhumanii gara gaaffii si qopheesse yookaan yaada si qopheesse si dabarsa. Akkaataa hojii barsiisummaa irraa akkaataa hojii barsiisummaa keetii irraa gara tajaajilaatti akkamittiin dhufte yookaan immoo akkamittiin dhiibbaa maalii sirra geenyaan gama tajaajilaatti deebite moo maan si ari'atan yookaan immoo sababa tajaajila keetiitiif ari'atamte jechuun dhageenye turre isa kana mee nu haasofsiisi. Tole baay'ee galatoomaa jalqabaa keessummaa kabajaa gootee galoo shoo irratti naaf yeroo keef baay'een si galateeffadha. Ani akkuma beekamu barsiisaatiin tajaajilaa ture. Otuun gara barsiisummaatti dhufinis sadarkaa barataa ta'ee jiru irratti barnoota koo fi tajaajila koo paralelii godheetanidha kan ani hojjechaa ture. Ergan barnoota yuunivarsiitii irraa giraajuweet godhee bahee booda immoo hojii barsiisummaa irratti bobba'ee barsiisummaas yookaan immoo hojiis tajaajilas waluma faanaan adeemsaa ture. Amma garuu yeroo tajaajilli natti baay'atu iddoo qixa barsiisummaa sana irratti ooluun hin baay'ataa. Sun immoo egaa dhaabbanatti keessa hojiin hin hojjettu ittiin hirmaataa ofiisaa qabaata. Sun immoo ammumaan tajaajila baay'ee deemu hojii sana irratti dhiibbaa gatii uumeef adeemsa keessa waggaa dhaabbata namarra ture mana barnootaa magaalaa Finfinneetti kan argamu Cathedral School kan jedhamudha. Isaan faana waggaa 4 erga hojjedhee booda amma na baasanii jiru. Akkamitti baate fedhii keetiin baate moo dhiibbaa isaan sirraan geessan yookaan immoo maanni isaantu sababa tajaajila keetiitiif si fudhachuu hin dandeenye moo bakka kanatti bu'aa osoo dhabuu keetiitiin moo wal bukkee qabu tajaajila kee hojii kee wal bukkee qabu dhabuu keetiitiin baate? Inni kun isaanis dhiibbaa irratti geggeessan hin qabani anis hojii sanaaf fedhii hin dhabne garuu yeroon baay'inaan tajaajila adeemu hojiin hojjedhu sana irratti dhiibbaa uumeera. Sababiin isaa barnoota barattoonni argatan sana irratti hamuma oolu barattootatti inni irrataa inni sun immoo hojii mana barnoota sana hin dadhabsiisa. Isaanii wajjiniinis barattoota wajjiniinis jaalala guddaadhaan nitu gargar baanee fedhii kootiin utuu hin taane adeemsa keessaa isaanumatu na ari'ate. Na ari'achuun isaanii sun garuu na jibbanii osoo hin taane innan hojiirraa hafaa gara tajaajila adeemsuun hojii sana irratti dhiibbaa waan uumeef hojii sana irraatii ala ta'ee iddoo koo immoo namni biraan hojjechaa isaan wajjin garuu hawaasummaa keenyaan wanta karaa biraatiin waltumsuun hundumaatiin waltumsaadhuma jira. Wal bukkee qabdee deebisuu hin danda'amu ture. Maaliif kana kan siif kaasu hojii isaanii hojjetachaa gama tajaajilaa kanaan yookaan immoo gama hundumaatiin mana barumsaa keetti yookiin immoo bakka hojii keetiitti bakka hojii hojjetutti nama galateeffatamaa ta'uu hin dandeessu ture gama tajaajila keetiinis gama hojii keetiinis wal bukkee qabsiistee deemsisuu hin danda'amu ture siif. Egaa inni kun wal bukkee qabee adeemsuudhaaf baay'ee hin yaale. Tokko akkaataan itti yaalaa ture yeroo tokko tokko tajaajilaaf gara Finfinnee irraa fagaattee gaafa adeemtu
Kamisarra baataa. Kamisarra erga baatee booda immoo ganaa kamisa jimaataa sanbata duraa sanbata guddaa erga tajaajiltee booda sanbata guddaadha no gara dafinooti kanatti deebitee dhuftu ganaa facaasaa hojii seentaa jechuudha. Sun immoo dhiibbaa uumaa sun akka inni dhiibbaa hin taaneef maal gochaan ture wal faanaa deemsuudhaa fi kamisa guyyaa guutuu barsiisaa oolee halkan konkolaataa fe'umsaatiin gara kutaa biyyaa adeemee jimaata ganamarraa kaasee tajaajilee amma sanbata guddaa galgalaatti tajaajilee sanbata guddaa sana galgala immoo dafinoonni hojiin akka inni hin gubanneef jedhee sanbata guddaa sana halkan konkolaataa fe'umsaatiin adeemee dhufee magaalaa Finfinnee seenee dafinoo guyyaa guutuu immoo hojjechaan oole. Kana gochuun kun maaliifanidha? Anarratti dhiibbaa guddaa qaba. Namiidha garuu hojii sana ala ta'uurraa hojii sanaaf tajaajila wal faana adeemsuudhaa fi waggoota arfan shanan kana haala kanaan adeemsaa ture. Sun garuu utuma sana godhuyyuu wal faanatti dhufuun naan danda'amne. Egaa maal gochuutu danda'ama? Isa kana ala argan bahee booda immoo amma wanta itti jiruu fi namoonni biraanis gochuu qabu jedhee kana yaadu hojii kan koo ta'e. Kanan hin danda'ama taanaan namarratti bobbaase illee hojjechiisaa tajaajila koo tajaajiluu danda'u gara kanaatti dhufaa jira amma. Hojii kan ofii kooti. Hojii kan ofii kooti hojjetachaa kanan tajaajilu. Gara kanaatti dhaama kanan dhufaa jira. Gama tokkoon dhiibbaa isaan sirra gaanis jira. Dhiibbaa isaan sirra geessan jira. Gama tokkoon immoo fedhiin ati achi keessaa gadhiistee boosnee jira jechuudha. Fedhiin hojii sana gadhiisuuf fedhiin qabu. Hojii sana gadhiisuuf fedhiin qabu garuu erga achi keessaa bahee garuu maaliin yaade ayyaana keessatti dhiibbaa hin uuma dhugaa dubbachuuf. Dhiibbaa akkamii uuma? Hojiitu dhiibbaa uuma jechuu koo otoo hin taane qacaramtee gaafa hojii hojjettu gaafa gara tajaajila deemtu hojiin sun gaafa hir'atu qaamni si hoogganu sun si dheekkama. Qaamni si hoogganu sun gaafa si dheekkamu gaafa hojii sana gara hojii sanaatti gaafa dhuftu gaafa dheekkamamtu inni dhiphatta. Akka garaa keetti hamma tajaajiluun sirraa eegamu tajaajiluu dadhabuu dandeessa. Sun dhiibbaa sirratti uuma. Qooda sanaa immoo qaamni si hoogganu sun sitti dheekkamaa sodaachaa birrachaa qooda adeemtu hojii kan kee tokko uumtee hojjechaa tajaajiluun ni danda'ama. Mee namoota akka keetii fi maaliin namoota akka keetii gaafa hin jedhu hojii mootummaa hojjechaa hojii waaqayyoo yookaan hojii wangeelaa ergama isaaniirra jiru hojjechuudhaaf fedhii kan qaban gama lamaanitti bu'aa buusuu kan barbaadanii fi seerri akkamii haa ta'u yookaan immoo akkaataan hojii akkamii haa ta'u jettee yaaddu? Isa kana seerri akkasii haa ta'u jedhee wanta lafa kaa'uun qabu. Garuu hojii mataan isaayyuu tajaajila. Hojii gaafa hojjettu hawaasa tajaajilta. Hojii mata achitti hojjettu egaa hojiin barsiisummaa duwwaa miti. Hojii baay'eetu jira. Tajaajiltoonni keenya baay'een isaaniis hojii garaa garaatti bobba'anii tajaajilaa kan hojjetan jiru. Inni suni gaafa gara waldaa dhufanii hojii hafuuraa hojjechaa jiru. Gaafa achi hawaasa isaanii tajaajilanii innis tajaajiladha. Maaliif waaqayyo karaa hundumaatiin iyyuu akka nuun guddannuuf akka nuun hojjennu barbaada. Maaliif hawaasa kee gaafa tajaajiltu faarfannaa duwwaadhaan lallaba duwwaadhaan waan maal kam duwwaadhaan utuu hin taane hamma danda'ametti hin danda'ama. Hamma danda'amaa ta'etti qajeelummaadhaan hojiin sun birritti argachuu qofa osoo hin taane hawaasa tajaajiluudha waan ta'eef hawaasa tajaajiltu sanaaf garaa qulqulluudhaan gaafa tajaajiltu iyyuu inni sun mataan isaa tajaajiladha. Hamma danda'amaa ta'etti itti fufaan jedhaan isaanii. Gama lamaanitti iyyuu hin danda'ama. Hin danda'ama. Maaliif akkana si kaasanii namoonni yeroo gaafa komii kaasan maal jedhu akka waan tajaajiltoonni keenya hojii hin jaallannetti tajaajiluma isaanii qofa hordofuutiin hojiin inni kan nu barbaachisu jedhanii kaasu akka waan tajaajiltoonni keenya hojii hin jaallannetti gaafa kaasan jechuudha. Macaafa keessaa immoo gaafa dubartii namni waaqayyoo qabaa waan hundumaa beekaniin isaan kana biratti hin hojjetamoo hin hojjetu inni darbuudhaan ni jiran. Inni kun ilaalcha nama hundaa miti dhugaa dubbachuu fi namoota amma maqaa isaanii hojii kaasuu baadheyyuu hojii babal'aa irratti bobba'anii kan tajaajilan jiru. Hojjechaadhuma kan tajaajilan. Yoommoo waaqayyo immoo dirreedhuma tajaajilaa qofa irratti kan si barbaadu yeroo akkasii jiraachuu danda'a dhugaa dubbachuuf. Tajaajilumti mataan isaa immoo hojii of danda'edha. Maaliif tajaajila hojii miti jechuun dandeenyu. Garumaa inni amma tajaajilaa fi qophii ingoota yeroon soomaaf sagadaa jira, yeroon dubbisuu jira. Maaliif tajaajilli callumattee waaqayyo kennaa sii kennaa, kennaa sana immoo callumattee olii gadi fiigaas otoo hin taane yeroo fudhattee kennaa keessan irratti waaqayyoon kadhachuun yeroo fudhattee kadhachuun jira, dubbisuun jira, wanta baay'eetu jira. Isa kanaaf innumti mataan isaayyuu tajaajilumti mataan isaayyuu hojii of danda'edha.
Garuu immoo hin danda'ama wanta biraa hojjechuu yoo ta'e hojjechuu. Dhiibee immoo hojiin tajaajilaa sun hanga malee si dhiibeedhuma isa duwwaa akkata hojjettu waaqayyo barbaadeera taanaanis immoo achirratti yeroo kee tun balleessin yeroo kee bakkee yeroo gadi deemuudhaan haala garaagaraatiin balleessuurra manatti yeroo fudhattee waaqayyoon kadhachaa waldaa faana yeroo gorsaa qabaachaa adeemsa kanaan deemuunis hin danda'ama. Hin danda'ama waan jettee. Hin danda'ama. Bakka akkasumatti miirri darba akkasumatti darbu keenya wayii maal jennaan kana hin danda'ama geetti gochuun maaf sirraa ni eegama yeroo sana wal bukkee qabdee kaasuun hin danda'ama wal bukkee qabdee hojjechuun tajaajiluu hin danda'amu ta'e ati ofii kee waan dhuunfaa kee hojjechuu irratti waan xiyyeeffattee dhiistee baate moo fakkeenyummaa kanaan namoota warra kaaniif maaf hin taaneeti. Isa kana godheeraan isa sana godheera. Akkamitti akkan godhe sila sii kaaseen ture. Ani tokko egaa dudduuban deebi'a. Yeroo baradhu kaasee yoo annan tajaajila. Yeroo baradhu sana iyyuu barachuu fi hojjechuun barachaa hojjechaa tajaajiluun akka danda'u waan itti amanuu fi sila qabxiin siin kaasne tokko irra sii deebi'etanii yeroo baradhu ani tajaajilu qofaa isa dhu sammuun koo gatii nan amannee fi yeroo baradhu iyyuu ani barataa sadarkaadhaan xumuredha. Yeroo sana sammuu koo keessatti maali yaada? Tokko tajaajilaan barataa sanafiis yookaan immoo barataa dadhabaas hojjetaa dadhabaas miti. Gama hundumaatiin qaxalee ta'uun irraa eegama wanta jedhuuni gaafa inni tuun baradhu tajaajilaa waamamu maaliin godhaa daftara barnoota kootii qabadheetanii gara tajaajilaa adeema guyyaa nan tajaajilaa halkan immoo nan dubbisaa man danda'etti. Even yeroo immoo gara hojiitti erga dhufee booda immoo hojjechaa tajaajiluun sammuun koo gatii na amanuuf aarsaa barbaachisu hundumaayyuu kaffaleera. Itti fufuudhaaf ji'oota muraasa dha baay'ee amma hojii sana keessaa ba'uun koo hojii sana keessaa akka hin baaneef garuu baay'ee yaale hedduu yaale dhugaa dubbachuuf dhaabbannan keessaa hojjedhus immoo baay'ee na deeggaraa turaniiru inni hubatu gatii ta'anii fi sanarraa kanafis immoo yakka ittiin ari'atan tokko iyyuu hin qaban hafuu koo duwwaarraan kanaf yeroon hojii sanatti deebi'ee dhufutti akka achi keessaa hin baaneef iyyuu maal gochaan ture tokko yeroo barsoonni hafanii guyyaa guutuu barsiisaa oolee bakka bu'ee faana hojjechaa ture. Isa kanaaf ani fedhii hojii dhuunfaa banachuu barbaade miti. Ammas hojii dhuunfaan banadhee hin qabu. Baay'ee garuu erga hojii sana keessaa bahe immoo hojjechaa tajaajiluun hin danda'ama isa jedhu sammuun koo gatii amanuuf hojii dhuunfaa kan koo ta'ee guddisee yookaan immoo uumee tajaajiluun barbaada amma isa jedhudha. Kun baay'ee nama gammachiisa. Mee gara faarfannaatti dabarsaa mati erga yeroo gabaabaa asitti baay'ee dhageettii guddaa argattee jirta faarfannoota keetiin YouTube irratti miidiyaa garaagaraatti sooshaal miidiyaa garaagaraatiin kanuma miidiyaalee tokko tokkonis immoo siyaasaatiin irraa baay'ees immoo dhageettii guddaa argachaa jirta waaqayyoof haa galatu. Namoota yeroo gabaabaa kaan keessaatis fakkeenyummaa gaarii akkatti qabdutti siif kaama karaa alagaa faasaamu inni kun akka waaqayyoon galateeffannu nu godha. Mee faarfannaa faarfattoota wajjin wal bukkee qabne wanti nuyi kaasummaa inni tokkummaa faarfattoota gidduu jiru akkamitti ilaalteeti? Faarfattoota afaan Oromoo gidduu tokkummaa jiru kana akkamitti ilaalta? Jira moo hin jiru jetteeti immoo kaasta? Okay, inni kun yaada gaariidha. Tokkummaan jira jechuufis baay'ee rakkisaa, hin jiru jechuufis rakkisaa. Tokkummaan kun akka guutummaa faarfattoota afaan Oromootti tokkummaa dhaabbataan itti faarfattoonni deddeebi'anii wal argan hin jiru. Akkuma wal bebbeeknutti namoota tokko tokko wajjiniin wala arginarraa kan hafe tokkummaan dhaabbataan faarfattoonni afaan Oromoo kun tokkummaa faarfattoota afaan Oromooti jedhamee wanti dhaabbate yeroo yeroodhaan faarfattoonni afaan Oromootti wal argan hin jiru. Qaamni walitti qabeessa kana tokkummeessis hin jiru. Walitti qabamuuf yeroo baay'ee yaalameera. Garuu hin dhufaa hin diigamaa ammaaf tokkummaa dhaabbataan hin jiru. Inni kun immoo yaadi namootaa akka gargar faca'u godhaa. Tokkummaan immoo barbaachisa. Maaliif barbaachisa? Tokko faarfataan tokko gaddi mudachuu danda'a, gammachuu mudachuu danda'a, waama tokko gochuuf jedhee humna dhabuu danda'a. Mul'ata isa keessa jiru baafachuudhaaf illee obboleessa isaatti yoo mari'ate tokkummaan sun yoo jiraate tokkummaa sana keessatti wal gargaaruun hin danda'ama. Ammatti tokkummaan kun tokkummaa faarfattoota afaan Oromooti jedhamee wanti dhaabbataan ammaaf hin jiru.
gargar faffaca'insaatu jira. Gaaffii kana yoo kana siif kaasiti maayinni gama faarfannaatti adda dhuftee addunyaa faarfannaa keessatti makamtee erga jiraatteeti faarfannaan akka aartiitti ilaalama gama tokkoon jechuudha. Gama tokkoon akka aartiitti ilaalama. Isa kana keessatti wantoonni barbaachisanii aartii kana guddisuuf aartii kana laga ceesisuuf maaltu barbaachisa? Tutee humna kan ta'uuf tokkummaa nutu jiraateeti. Qulqullina faarfannaa wajjin wal qabsiistee akkaataa guddisaa maayinni jijjiirama aadaa wajjin wal qabsiistee hojii faarfannaa jechuun muuziqaalee wajjin wal qabsiistee isaan kuni aartii wajjin wal qabatanii erga jiraatanii aartii sana keessa immoo tokkummaa yoo jiraate humni faarfannaa kun maal ta'uu danda'a? Cimaa deemuun isaatti dabalaa deema jechuudha. So kana gochuuf yoo tokkummaan hin jiraanne amma ta'e qulqullinni faarfannaas gadi bu'aa deemuu danda'a. Qulqullina faarfannaa gaafa jennu kan muuziqaa wajjin wal qabsiisnee otoo hin taane akkaataa dhiyeessiisa. Akkaataa dhiyeessuu sana wajjin wal qabsiisnee maayinni jechuun isaan itti fayyadamanii dhiyeessuu sanarra dhaabbatee amma tokko yoo ilaalte ammuma yoo ilaalle akka komiitti kaasuun miti komii alarraa akka kana kaasuun malee ammanii abalakkas godhe ni kaasuun miti. Gaafa ati ilaaltu ergaa otuma hin qabaatiin muuziqaa qofa kan nutti agarsiisan. Muuziqaa fi aadaa qofa kan nutti agarsiisan. Ergaa faarfannichaa kan caalu maaltu ilaalama? Muuziqaa fi gocha aadaa yookaan immoo aartii aadaan uwwifameetu dhufee mul'ataa jechuudha. Inni kun utuu tokkummaan jiraatee wal gorsuun utuu jiraatee barsiisni tokkummaa sana keessatti kennamutu jiraatee jijjiiramuu danda'a isa dhumuuf hin kaasaa jira gaaffii kana jechuudha. So tokkummaan hin jiru erga jetteeti maaltu ta'uu qaba kana booda? Egaa kana booddee akka faarfattoota afaan Oromootti wanti ta'uun irra jiraatu tokkummaan hin barbaachisa. Tokkummaan dhaabbataan faarfattoonni afaan Oromoo yeroo yerootti keessatti deddeebi'anii wal arganii yoo uumame tokko anis fayyadamaadha, obboleessa koo nan fayyadaa, obboleettota koo nan fayyadaa, wal gargaarraa, yaadannoo achitti walii kaasu mataan isaallee waan guddaa uumuu danda'a. Gama qulqullinaa faarfannaatiin amma yaadaati kaastee dhugaa dubbachuu fi gama piroodaakshiniitiin, gama muuziqaatiin, gama qooqaatiin illee yoo ilaalte faarfannaan afaan Oromoo amma guddina gaarii irra jira. Garuu immoo komiin tokko dudduubaan yeroo tokko amma akkati kaastee maaltu jira? Aartiitiin wal qabatee aadaadhaan wal qabatee komiin tokko ka'a. Komiin ka'us maalinni maayinni garaagarummaan sirbaaf faarfannaa ragadi sirbarra jiruu fi faarfannaa irra jiru tokkumadha jedhanii alarraatiin komiin hin ka'a. Egaa akka waliigalaatti ani yaada dhuunfaa kooti kanan kaasu. Akka yaada dhuunfaatti aadaa keenyaan faarfannaa hojjechuun cubbuu miti. Waaqayyo sun gaafatu aadaa boonsaa aadaa bal'aa saba keenyaaf waaqayyo laateera. Aadaa sanaanii wangeela lallabuun cubbuu miti. Garuu wanta hin jedhu inni aadaan sun booldi ta'ee mul'achuu irra yookaan immoo aadaan sun faarfannaa sana liqimsuu irraa faarfannaan keenya keessaatii ol ka'ee mul'ate aadaama keenyaan yoo hojjechaa jechuudha. Ammas aadaa mormaan jiru. Aadaama keenyaan aadaa bal'aa aadaa boonsaa waaqayyo nuu kenneen saba keenyaaf kenneeni hojjechaa garuu immoo ergaan keenya caalee argamuu qaba. Amma yeroo ilaaltee wanti keessaa booldi ta'ee yookaan immoo keessaatii ol ka'ee mul'atu aadaatu faarfannaa sana liqimsa. Amma garuu aadaama keenyaan yoo hojjechaa aadaan faarfannaa sana liqimsuu irraa faarfannaan keessaa ol ka'ee mul'ate faarfannaan caalee argamuu qaba jechuudha ergaan keenya. Maaliif faarfattoota argataanee hin faarfanna argataanee waaqayyoon immoo faarfannaa waaqayyo keessaa caalee ergaan waaqayyo nu keessa kaa'e sun caalee argamuu qaba jechuudha. Amma inni faarfannaa sana da'eeffannee aadaa calaqqisiisna otoo hin taane aadaa sanaan qabannee faarfannaa calaqqisiisu. Akkas yoo ta'e gaarii natti fakkaata. Tokkummaa kana wajjin wal qabsiisnee warra hangafoota jennuu fi warri maal jennu warra qotosoo kana yookaan immoo faarfattoota buleeyyii. Buleeyyii fi yeroo dhiyoos kan kaanii fi warri buleeyyii sun wal dhabdee guddaan jira. Wal dhabdee guddaan jira. Inni kun akka komiitti gaafa kaamuun nageenya jechuudha. Maaliif warri hangafoota dhaban kun isaan kana wayifatti qabu maaliif dadhabu? Rakkoon jiru maali? Akka keetti maal hubatte isa kana? Egaa faarfattoota buleeyyiin jiru. Faarfattooti jenereeshiniin amma ammoo jiru. Faarfattoota booddeen ka'anis jiru. Wanti ta'uu qabu anammoo warra jenereeshinii ammaa keessa jira. Fa'aan amma iddoo sadii jechuudha. Faarfattoota warra buleeyyii, faarfattoota warra amma jiranii fi dudduubarras kan ka'an jiru. Ani faarfattoota warra buleeyyii irraatii waan gurguddaa baruun qaba. Maaliif dhaggeeffachaa isaaniif waaqayyo irraa ayyaana argachaa dhufe waan ta'eef isaaniin kabajuu gorsa isaanii fudhachuu jenereeshiniin na booddeen ka'u immoo anarraati waan baru qaba.
Amma gama inni tokkummaan sun dhabamuunsaa tokkummaa dhaabbataan faarfattoota afaan Oromoo gidduutti dhabamuunsaa generation gaappiin akka uumamu godheera. Amma inni faarfattoonni kun iddootti dhaabbata wal arganatu qabaatanii faarfattoota buleeyyii kanarraatii waan barru baay'ee isaa qabna. Isaan kitaaba nuun dubbisnudha dhugaa dubbachuuf. Maaliif addunyaa faranaa kanaatti gaafa dhufne faarfannaa isaanii dhaggeeffachaadha. Jireenyuma dhuunfaa isaanii irraa namoonni waa barannu waan faarfattoonni baay'een jiru. Isaan kana qaamaan argattee wajjin haasoftee kanatti irraa gorsas ta'e waan barbaachisaa kanatti argattu yoo tokkummaan sun jiraate tokkummaa sana keessatti argatta. Tokkummaan kun yoo dhufe ammas hin danda'ama. Ammayyuu hin danda'ama. Tokkummaan kun akka hin uumamneef egaa amma dhiibbaa gurguddaa ammas wanti uumu tokko yoo ilaalte yeroo tokko waldaamtu iyyuu faarfattoota walitti qabuuf hin yaalti. Waldaa faarfattoota gidduus gaappiin jira. Waldaa faarfattoota gidduu immoo gaappiin jiru suni tarii ganaa akka gaaffiitti naa kaasta ta'a laata tarii. Gaappiin jiru sun maal sitti fakkaate gama waldaas gama faarfattootaas iddoo tokko rakkinni jira. Faarfattoonni yeroo baay'ee gatii konfereensiin tajaajilli dirree gatii itti baay'atuu fi utuma achirra biizii ta'anii waldarraa fagaachuun hin jiraata. Ammuma achiin fagaatan waldaaf isaan gidduutti gaappiin hin uumamaa. Waldaan immoo abaluu badeera baay'ee waldaan dhufetti inni hin badechuuf tajaajilaa jira. Jirachuuf immoo biizii gatii ta'eef as hin jiru. Sun immoo achumaan ammuma achiin fagaachaa deemamu inni achirraanii hojii hafuuraa keessa jira. Garuu gaappiin uumame sun tokkummaan akka bittinnaa'u hin godha inni mataan isaallee. Tokkummaan sun akka hin godha. Garuu tokkummaan kun gaappiin waldaa faarfattoota gidduu jiru yeroo citu gaappiin faarfataa gidduu jiru yeroo citu tokkummaan gaafa dhufu warra abbootii faarfattoota warra dundursan irraati waa baruun nuuf bu'aa guddaadha. Faarfattoonni boodarraan kaan immoo nurraati waan baay'ee baroodee yaada. Waa'ee waldaa fi walitti dhufeenyi faarfattoota gidduu jiru akkuma kaastee jirtan miti. Dhuguma komiin jirus ni jira maal inni jennaan faarfattoonni akka isaan waldaa hin qabnetti yookaan immoo abbaa hin qabani nama isaan beekamu hin qabani jireenyi gadhiisii jiraatu dhamee fa komiin ka'uu ni jira jechuudha. Isa kana amma hubatte maal gochuu qabdi waldaan kiristaanaa? Isa kanaan kanan hubadhu akkuma nama sii kaase gamalachuu persentii 50-50dha. Gaappiin jiru yeroo gaappiin jiru sin jedhu komiin jiru yeroo tokko faarfattootuma qofaa iddoon itti komatamus jira. Inni kuni waldaanis barbaaduu qabdi. Waldaan gaafa barbaaddu immoo inni barbaadamu sun sa'aatii barbaadametti argamuu qaba. Yoommoo sa'aatii barbaadame sanatti illee hin argamne yennaa ta'e sa'aatii argamuu danda'amutti illee yeroo akkasii barbaadameen ture hin argamne illee dhufee waldaa wajjiniin rileeshinii uumuun gaariidha. Sababiin isaa amma akkuma sila siif kaase waldaan itti dhaabbataatti qabamtee jiraattu tokko jiraachuun dirqamadha. Amma faarfattooti waldaa guutummaatti waldaa hin qabanis hin jennu. Waldaatti miseensa ta'anii jiranii jira. Garuu baay'ina tajaajilarraa kan ka'e yeroo fagaatan jira. Yeroo sana immoo waldaan baay'ina tajaajilaatiin fagaachuu isaanii beektee yeroo yerootti waamtee gorsa barbaachisaallee kennuufiin eessa akka oolamu akkamitti akka jiran illee maaliif nama tajaajiluma duwwaadhaanis hin fagaatu waan baay'een jiraachuu danda'a haalli jireenyaallee si fageessuu danda'a. Sanaaf illee eessa jirta akkamitti jirta haalli tajaajilaa akkamii eessa fa'aa deemtee tajaajilaa jirta hin danda'ama taanaan waldaan eessa akka itti deemtee tajaajiltu illee yoo beekte iyyuu gaariidha. Maaliif gaafuma adeemtu mataasaa nagaan naxxee nagaan galuu keellee waldaa yoo quba qabaatte haala tajaajila keellee koomentii tokko yoo sii kennan illee tajaajilli keen guddata. Isa kanaaf waldaanis faarfattoota ishee faarfattoota duwwaa utuu hin taane tajaajiltootuma kennaa garaagaraa qaban iyyuu yeroo itti argattu yeroo laatteef yeroo itti waamtee gorsituuf mariisistu tajaajiltoonni kunis immoo yeroo barbaadamanitti yeroo waldaan isaan barbaadutti argamanii yoo waldaa wajjiniin rileeshinii godhatan gaariidha yaada. Dhuguma immoo rakkoon waldaan kiristaanaa rakkoo hin qabdu jennee darbuu hin dandeenyu. Maaliif isaan ofitti qabanii akka faarfattoonni iddoo argachuu qaban gochuu kan qabu gahee waldaan itti fakkaata. Faarfattoonnis immoo jechuun qabaa dhowwachuu hin qabanii inni dhokka yaada kootitti jechuudha. Utuu kun jiraates immoo komiin kun hin ka'u turee seetu yaada ture jechuudha. Maaliif gama lamaan akkuma jetti rakkoon ni jira. Irra caalaa garuu waldaan kiristaanaa itti gaafatamummaa qabdi. Itti gaafatamummaa qabdi.
iddoo argachuu qabu faarfataan iddoo argachuu qaba. Iddoo argachuu qaba. Amma yoo ilaalte faarfattoonni deemanii gaafa tajaajilanii gaafa faarfatanii gaafa maal ta'anii wanti hundumtuu isaaniif waan guutee fakkaata garuu hir'ina qabu. Hir'ina isaanii kana bukkee dhaabbachuu qabdi waldaan jabaadhaa isin bukkee jirra jechuu qabu. Utuu kun jiraate amannis akka yaadatti kan hin kaasuu danda'u qabu maayini itti gaafatamummaa qabdu kana bahuu qabdi waldaan kiristaanaa. Bahuu qabdi. Hir'ina qaama gaafa siin jedhu maayini si bukkee jirraa jabaadhu jechuutiin gaafa inni tajaajila deebuu jajjabeessuutiin gaafa inni dhaquuf qabu immoo kadhachuutiin utuu gahee isaanii ba'anii. Maaltu jira? Fakkeenya tokkoon sii kaasa. Ma waldaani amantootas tajaajiltootas walitti qabdi. Tikseedha jechuudha waldaan namoota achi keessa miseensa ta'anii jiraniif. Nun amma hoolota tikfamanidha. Waaqayyo tiksee keenyadha. Akka waldaa keessa jirutti immoo kan nu tiksu waldaa keenyadha. Yoo balaarraa ooluudhaaf hooloti tikfamanis inni hoolota sana tiksus murteessaadha. Hoolonni tikfamanii yoo akkaataa tikseen sun itti deddeebi'uu baatan yoo babbadanii maasii isaan keessatti waraanaman yookaan immoo maasii isaan keessatti bineensi isaan nyaatu hin beekamu. Tikseen sunis immoo hoolota sanaa lakkoofsa hoolota sanaa maqaa hoolota sanaa bifa hoolota sanaatiin gargar baasee beekuun dirqamadha. Itti gaafatamummaadha waan ta'eef. Baduu hoolota sanaatii fi tikseen hin gaafatama. Hoolaan sun garuu utuma tika gaarii qabu, utuma kunuunsa gaarii qabu, utuma barbaacha gaarii qabu yoo badee maasii biraa keessatti nyaatame itti gaafatamummaa hin qabdu ati. Garuu immoo amma inni cuunfaa wanti yoo keenye inni tikfamus akkaataa tikseen itti deddeebisutti deddeebi'uun dirqama. Badisa ooluuf yookaan maasiin taane keessatti waraanamee baduu maasiin taane keessatti bineensa taane nyaatamee baduu ooluudhaaf. Tikseen tiksus immoo hoolonni sun eessa akka isaan oolan. Egaa tikseen tiksu beela hoolotaan eegaa dheebuu hoolotaan eegaa. Hoolaan suni tiksee sanarraatii beelaaf dheebuusaa wanta barbaachisu dhabe maasii biraa ilaaluun isaa nafu. Garuu immoo maasii biraa ilaaluurra immoo miidhamtus maal taasisu immoo isuma si tiksu jala immoo wayya. Yoo deemte illee yoo fagaatte illee tikseen kee maasii ati keessa jirtu yaadaan beekuun dirqamadha. Kana gaafa jettu immoo wanti tokko natti dhaga'ama jira. Maal jennaani 99 kaayee tokko barbaacha deemedha. Itti gaafatamummaa eenyutu irra caalaatti qaba jiru karaa kana gaafa ilaaltu tiksituun isa tikfamu caala itti gaafatamummaa qabaadha. Akkasidha. Egaa maa inni tikasa Yesuus nu tiksuu fi tikasa sadarkaa namaatti namni nu tiksu. Waldaa kiristaanaaf mataa kan ta'e Yesuus Kiristoos dha. Warri tikfaman kanaaf immoo mataa waldaa kiristaanaa. Egaa walumaa amantootaafis eenyumaaf iyyuu ammaaf itti gaafatamummaa kan qabu waldaa kiristaanaa arga ta'eeti akka inni badu gochuu hin dandeessu. Waldaan kiristaanaa akka inni badu. Inni baduuf eeguun akka inni baduu hin dandeenye. Egaa ammaa inni tiksus akkaataa tiksuun malutti tiksuu lakkoofsa isaanii eessa akka isaan oolan akkamitti akka isaan ba'an akkamitti akka isaan galan eeguun dirqama isaati. Inni tikfamus immoo waan tikseen isarraa barbaachisu eegee gara inni itti oofetti gara inni itti baasetti qajeelfama inni kennuuf hordofee isa tiksu sana jalatti tikfamuu danda'uun irra jiraata. Akkatti yaada. Baduun irra jiru. Mee haa ta'u waldaan kiristaanaa egaa akkuma kaastee amma ta'e tika gooti. Inni tikfamu immoo amma ta'e seeraan tikfamuu qaba. Seeraan tikfamuu qaba. Yeroon isaas yoo yaadde yeroon isaas yeroo itti waldaatti qabamtee jiraachuu qabdudha. Waldaa kamiin iyyuu deemtee tajaajiluu hin dandeessa. Waldaan hin tajaajillee hin jiru. Waldaan hin tajaajillee hin jiru. Garuu inni waldaan kee immoo waldaa kee kan ta'e kanatti miseensa taatee tajaajiltu immoo jiraachuu qaba. Abaluu waldaa akkasiiti. Waldaa achiiti miseensummaan isaa achidha. Achi jira achirraa deeme immoo waldaa kamiin tajaajiluu hin danda'a. Akkatti yaada. Mee haa ta'u fedhasaan sa'aatii ammaa kana maalirra jira? Maaltu sirraa eegama? Sa'aatii ammaa kana tajaajilaan jira. Wanti borriitiin irraa eegamu immoo wantoota kanaan dura hojjette caalaa
saba kootiif kennaa waaqayyoo na keessa kaa'ee bifa baay'ee gaarii ta'een amma danda'ee saba kootiif dhiyeessuudhaaf. Ergaa yookaan modhaansa qabdu carraa kanatti fayyadamtee tajaajiltoota keenyaa fi saba keenyaa fi waldaa kiristaanaa fi akka dabarsitu si ga'e. Okay, carraa kanaan fayyadamee ergaan saba keenyaaf tajaajiltoota keenyaaf dabarsuu barbaadu ergaa yookaan kennaa waaqayyoo sin keessa kaa'ee hamma dandeessanitti utuu of hin qusatin umurii waaqayyoo siniif kennetti erga waaqayyoo waamicha kanatti erga waaqayyoo sin waame qajeelummaadhaan amanamummaadhaan waaqayyoofis saba keessaniifis amanamaati saba keessan tajaajilaan jedha tokko nuti isa jalqabaa waaqayyoof jiraanna isa lammaffaa irratti immoo saba tajaajiluuf illee jiraanna isa kanaaf waaqayyoofis jiraachaa saba tajaajilu kanaaf immoo fakkeenyummaa gaariidhaan maqaa gaarii qabaachaa saba keessan yookaan saba keenya akka tajaajiluun isiniin jedha wal jaalladhaa tokkummaa qabaadhaa wal barbaadaan jedha. Wal barbaada. Daawwattoota fi hordoftoota sagantaa Galoo Show faarfataa fedhasaa wajjin turtii koonii kana fakkaata. Torbee keessummaa biraa qabadheen siif dhiyaadhaa. Torban kunii torban nagaa siif haa ta'u.